gartanii fi akkana uffadhee gadi dhufee shamarran teennaa ufeegaa hasawa keessan ufeegaa jechoota keessan ufeegaa waan gootan ufeegaa isin as gubbaa heseqqee buutanii baatiin keessan lafatti saalfachuutti jira. Isin jaartii namaa taatanii warroonni jaartii namaa taatanii nama jala jirtanillee soddaa biyya jiruuf dhaba. Amma gurbaa tokko bichaa gara itti dabalamte maatiin gurbaa sanii asirra jira. Ta'e baluuti siin jaan niitii ebaluuti siin jaan akka duraa sun qashtii intala sanii maali namni jiru niitii ebaluu. Yooma gurbaa tuffattillee yooma ati gartee haalli biyya ormaa kunillee jaljalsi godhe maatii biyya saniitiif dhabe. Maqaa haadhatan teetiitiif dhabe maqaa abbeetiitiif dhabe. Obboleeyyaniif obboleettiin teessi jala saalfatiin hadaraa kan kee. Keessattuu shamarrasi koomandoo waan hin taane ibiddan qabsiisina abaaramtani. Bakka itti abaaramtan ilmoo dhabdanii guddoota keessan keessaa ilmoon hin bahin jedhan lafatti isin abaara namni biyyaallee amma tiktookii ilaalaa jira. Yooma ofiillee hin qabne kan namaa bira oguu dhaqee ilaala amma dachiin hundi tiktookiidha. Namaatti ebaluu isaan beeknes abaara dhugaa rabbii shamarran teennaa dabadha. Waa haasoftan adabadha. Maali yoo duddaan achi garagalanii akkana jajjedhan malee maa riskiin hin baatu. Durgaatiin karama qoraanii baattillee gawas olii gadonni jedhanillee ati hima jedhan. Dubbii qola keessaan baafu. Isinidhaan deerti waa waraabu. Waan akkanne Kursitaan diistooti nam. Sila bakkuma namni xiqqishu waatti argametti waa yaada takka lamallee taatu dabarfataa deema baroon ofirraa eessaan jallisaa miti batamucha. Bakka itti callisuu qaba. Amma isin silaafuu ijoolleen baale bakka jirtutti cuucee hundi teessanii harkubbaayyaa haganaa daa'imman xixiqqoon teessan. Amma tadheen gaddaa takkaallee daa'imman baalee qabattee teetti. Takkaallee daa'imman baalee qabattee teetti. Ufii abbaan bira hin jiru. Maan rabbi sin godhe. Fuudhan dhiiftan waa facaafatan dhiiftan ufii bira gaddin teessan as baraa bakka bara ima eegaltan lafa oorruu ta qamadii ta baaqela jaratu eegala. Isaa dhiiroo baale tana wayyaa silaa jarri hin jiraatin Oromiyaa tana hellu isinirraa gadi qabaame. Akkanti baxaabbatu faayidaa qabaaree bada mucaanana kun haati achitti amma deengadda jetteen jedhini lafti rabbii amaana waaqa keessanii oola amma mucaan amma kunillee baale jarri hunduu kennu ufii wal baxaabbata ilmeen tanaa biraachi taa'eemu. Amma kun amma nurraa bareeda. Zarii baay'ifachuu fi bara rakkoon hin jiru baale biyyan jenneesi buqqa'uuf saniifi. Isillee danda'e taan illee ofi darrati itti dammaree haa baay'ifa ture maa onni ho'i taate taan jalaa baasaa taate awuuzu mil. Adabi warri jettan ibsi shaakayee adaba. Ibsi shaa adaba. Adabi jaaran. Ufii uf adaba jettee billee waa uf adabdutti muddi. Dhugaa rabbi kun homaa wanti awwaa hin beekaree lakkoofsi warroonni asii adabanii fajjaa taanii taaptaaf godhani. Ilmaan teennata bakka mara jirtu raashina qamadii taatuun qabna buna taatuun qabna warqiin taatochii baha waa iddoochii baha. Bakka isaan jiranitti qamadii itti feena rakkoon hin jiru ijoolleen baale bakka argitan mara dhanchaanuu baay'isa baay'adha Oromoon haa baay'attu miliina 50 taatu bakka deemtan maratti argu baay'isin rabbi isin laaffise du'aa isinii godhe sheeku seen abbiyyoo isinii godhe isin keessan oluma haa taatu. Si gabbanii bootti jiranii bar ilmi osoo amma akkasittillee yoo akkasillee taate gaa dubartii waa obsitu dubartii waa dhoksitu. Adaba qabu. Kanuma jiraa gala. Si gabbanii si himaa jiranii maal? Gabbanii si himataa jiranii bar. Hin guddata rakkoon hin jiru rakkoo argee ofumaanu guddata. Wallah lazim amma ijoolleen amma xixiqqishuun asirroonni jettu tunneen kun obboleessaa kutama kilaasima kanaaf kanatti namni wal miliqee gaafa usmaa akka tasaa biyyoormaa keessa walitti deebee wal fuudha. Barati gara Harargee kana dhugaa rabbi seenaa dhiyuma kana dalaga. Obboleeyyantu yuunivarsiitii keessa wal jaalatee wal fuudhe. Gaafa
sargii dhufanii abbaa fi haati wal bira arganiitiin sakati ma je'an jedhan jarri waliin jiraataa ijoolleteen naa miti reesun baalee miti mire baalee miti wallaa dhiyoo mata naa kan argee kana keessa argee keessa akkas taanaan silaa maqaan numate jedhee kunniin illee oofee maaltu beeka sila baran kanuma kan ofirraa osoo hagas illee akkuma wal keessa garagalanii obboleeyyaniif obboleeyyan waliin nyaanni akkasuma walirraa eegaa silaa fuuttiin jirta waan biraa waan goonuu hin qabu. Jimma Oromoo miti. Oromoo taaptaaf godha warra jala jirtan. Amartii too galatoma. warra jechuun uummata amaaraa kana jechuun bakka dhuguma hin mudataa waan akkasii fiilmii illee jira akkas namni wal jaalatee maal manaa. Maa fiilmii taatiree haqumaan jira bar. Haadhaaf abbaan gamaa gamana wanti go'anii wal bira ta'anii gaaf kaanii ijoollee waa quba qabdiire. Jireenyi biyyoormaa kana keessatti illee namni bari akkuma fedhe bakkuma argee wal keessa seef godhee yookaan walitti dachee obboleeyyan ta'uu danda'a. Akkasi shanyii garagaraa sanii walitti wanni jechuun illee xiqqishu Oromoodha jedhee himachuun akkas mara nu awwaattaa. Dhiis rakkoon hin jiru haa jiraatu namni. Hedduu kabajaa namni sirraa mormatutti jira. Halaaluma haa ta'u. Walumaa rakkoon hin jiru. Halaalumaan halaalcha rakkoon hin jiru. Akkas taatu bareeddu bar hanga taateefu halaalallee taatee ammallee waan rabbii walitti hin buufne waan bilisaa wayi. Rabbi walirraa tiisu kaafe. Atamma yaadaan qabdaa miisilaafuu osoo isiin hayyamtee yaadanii qaba jettee amma dubbeessuni. Sila amma osoo yaada qabaatte gara mirraa kajeellaa qabdame kutaa Oromoo 11 keessa. Yaada wayituu qabu nama yaada qaba siin hin jenne illee tokkoffaa. Qabaddutti waa kadhu lakki ibsishaa yaada qaballee hin jenne warra jala teettan kaameraa qopheeffatee taa'ami nam. Yaada wayituu qabu namatti. Lammaffaan ammoo eessarraa dabalatta silaa hambar ka jedhe yoo isiin jette lammaffaan masanoo silaan tapha nadhe. Deeffataa waan carreeffataadha. Ammaaf iyyaanne abboo yaadan qabu. Amartiito. Habiibti. Habiibti moo habiibti. Real Madrid tu negara baara. Maali rafaara? Dhiisuu akka argeeraan. Abbaan dhiisise maati guyyaa maroonni jettu siin hubsi shatti niminaan jette ani afaan tun alba'e. Asii kooman hin dubbatin naan jaani.